Asyamar kafun ala manas anaman matiwatin kabajam totor dosto takenya sri fmi darra odu sati kanaf kabannes negesna dal kabaratten kafotam obbo jawar mahamadi fi obbo bakala garba gar amerika kaba fi europa ti maluf jedamem odu brotin gorner sidita anale adaba fi dodola ke setti abata operation ferrip elola jedun umman darra majiracho jiraton ne manerum lamano sin negesna etopa angazte so ta hite akagaddi tu gafatame motumman topa gazte so ti bakana ide akagaddi su dable merga gazte so ta fan mangafatan Enya kana ko famoto mani to pagas de to ko sadde titi ata ni de jada meram kanas ballinna ni lallam magala fin finne ti afan romotin barachu sabon ni biro yu fedi agar si sa juru jada biro barnota magala fin finne odo biro ti no ganto ni parti de sa sa to pashani fi bakka bo an america mariachu nagame marin kum mari biya de sa fi hale to pana marretar gam turati kan ti e fati de jada meram kanas ballinna ka banneram odo biro ti america gar gar sa ukraine kenna mu cala na genya manne barnota ti de gar sa malaka go chu dur sa kenno ka bijeram president tin durane america donald trump kabajam to to do to ta kenya odo kenya ke sa kunni ni sa murasa anga turati onu lim turtan kanne ne kanne bro sit na ge sunna mi se se youtube channel ke nyo antane subscribe go chun gara ke nya ti makam like fi share go chun mo turtin ke sanga turati nu fa na taum obbo jawar mahamadi fi obbo bakala garba gar america ka ba fi europa ti maluf jadame mo gantoni ka fa wala non hida turan obbo jawar mahamadi fi obbo bakala garba gar america ka ba fi europa ti maluf jadom imalli moggal ni galato ma jadu ken me kon o gantoni kun nin yero hida turan ti de gar sa fi antuma umman ni mulli sef galata galchu jadame ram dabalatan is dimmo taway tabo bi yatti fi kallati kapso gar ful dura ratti oromo tabi ya la jratani fi qamule dimmi lalatu gra walin ni mariatu jadame ram imal america ka ba fi europa ta zumu kana magalato di demi toko calati ummata wali marina kata samu saganta bayra ubacun dan dameram kibaba oromia ana le ada ba fidodolati qabata operation ferri pelo latin ummani rakko ke sajram gorinar silita ana le ada ba fidodolake satti qabata operation ferri pelo la jenon ummani darara majiracu jiraton ni man torban to kodra ana ada ba ke satti wol waran sawaran bel summaro mo fi qamole motum majiddu ta den samen mi da san rakakabe sabebe faccun qamole nage nya motum ma ummata nagaira arsu fi dutti fulle fatani jiru jadu jiraton ni ana ada ba dudolam qamole motum ma waran bel summaro mo tin inji fatamutti mu faccu dan esin de gerto ta wo tijarani ummata naga hidu kan egalan torban irra cala jiraachu kan iman jiraatto ninna mota naga mana jireenya saani ti baasani hidu bifa ammaatan adeemsa ma jiraachu iman guyyoota afur dura egale aana dodola keessatti operation ferri pelola jedhu adeemsa ma jiraachu jiraatto niman yeroom qaamoleen hawaasa garagaraa dirqisiifamuudhaan maanguddoo daa'immanii fi dubartoonni soyne fin gara duula kanaatti humnaan akka makaman taasisa ma jiraachu kan dubbatan maddeen keenyan namoonni duulli kunnuun ilaallatu jedhan ammoo hidhamaa jiru jedhom kaabinoonni mootummaa hawaasa dirqiidhaan duulichatti hirmaachisuu dabalate maka waran bal summaru mo balle sufis olola adadda olodon ummata go wom suf ya la jiru jedum wadden Itopan gazetes to ta hite akka gaddi tu gafatame motumman itopa gazetes to ta tibba kana hide akka gaddi su dable mirga gazetes to ta fal man gafatane rom yenya kana ko fam motumman itopa gazetes to ta ko sadde titi de atani de jada meram gazetes tun FIB TV sabbon to amadde ngadda bakko jiti akuma bate num no titi ka motumman kabamte accuma bu fata policy magala fin finne na na wala bo jurti damte akka bulte ode fanne ram gazetes tun FIB sabbon to amad man hida magala fin finne ti ba famun kale sawari bo de mo garabu shof tutti dabar famuni she gameram garasitti dabar famu sheetin dura ogan simidi cha bufata policy fin finne da kun qamole policy dubise akature ebsameram BBC fi Addis Standard da baqabenya television FIB obolammi ta yewa bi faccu nakka gabasanitti policy fin finne qama biratu nuuf to wadda jannan to anne male dimmi sheenu biramitti tin jaran kale saware boda sabbon to amad policy umna da oromiya tin fudata mun gara qajelcha policy magala bushoftu tti dabar fam tertim sabbon to amad yero amma kan bushoftu tti damte kan jirtu yota wa akamati ni she jaranitti policy bushoftu sabab jirat tu magala kenya ta tef gara kenya ter gamte male wani sheni ti shakamte ko bain kam no jaran sabon to amad ko pesu tu saganta ba shannana televizini FIB ota tu mati she wolin bu shofto jiratte waldan gazetes to oromia gamasatin dimmai damu gazetes tu sabon to amad ilaj se ef sakale sabasen gazetes tu sabain be kam nin ej jamana murti to ko male qabamte idamte hata tamana ka gadla kifam tu gafate ram oge yi media jamana murti fi badi to ko male alkan dandi ra qabani hidun sirna ijar sa demokrasi bi kenya galte ratte gufu ta wisa cala akadunya tis akka ogumma kana tis fudatama kanin qamne wante fogeyi media soda to ko male oji sani akko jetan gochun dir kama motumma ti jenne aman na jade waldichem waldan gazetes to oromia fi commission emirgota na moma itopa si da gazetes to kana cimsani mormaneram guyota murasa si topa ke satti gazetes to hidu fi buton akkanam macha jiraachun gaba fa majram
Tibba kana qofa gaazexeessota 18tti dhiyaatantu humnoota mootummaatiin butamee hidhamee jedhameera. Kana malees gaazexeessota ONN dabalatee ogeeyyii miidiyaa biroon erga hidhamanii bubbuleera. Kunosoo kanaan jiru gaazexeessitoonni tibba kana to'ataman akka gadhiifaman jaarmaaleen mirga gaazexeessotaaf falman CPJ fi RSF gaafatan. Dhaabbileen Idil Addunyaa mirga gaazexeessotaaf falman RSF fi CPJ'n tibbana dhimma walabummaa miidiyaa Itoophiyaa keessa jiru irratti ibsa baasaniin gaazexeessitoonni hedduun guyyoota muraasa keessatti to'ataman akka gadhiifaman gaafataniiru. CPJ'tti bakka buutuun biyyoota sahara gadii muutookii immoo ibsi dhiyeenya kana waa'ee Itoophiyaa laachisuun baasne yaaddoo qabnu kan himuu fi gaazexeessitoonni fi hojjettoonni miidiyaa 11 ta'an dhaabbilee miidiyaa walabaa 4 irraa hidhaman akka gadhiifaman waamicha kan dhiyeessudha jette. Hidhaan ogeessota miidiyaa haala addaatiin yaaddessaa ta'e seera miidiyaa waan fallissuu qofa osoo hin taane miidhaan isaa bilisummaa miidiyaa fi yaada ofii bilisaan ibsachuu bira darbee waan ta'eef kan jedhan koomishinarri koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa Dr. Daaniyel Baqqalaa. Hidhaa seera miidiyaa cabsuu fi haala kana hammeessuu qeequun gaazexeessitootaa fi ogeeyyiin miidiyaa hundi hatattamaan akka gadhiifaman gaafataniiru. Itti dabaluudhaanis yakkoonni gaazexeessitoonni raawwatan jedhame maaliyyuu yoo ta'e wixinee seera miidiyaa haaraa ba'ee cabsuu sababa ta'uu hin qabu seerichi ajaja mana murtii malee hidhamuu ifatti dhoorka jedhan. Itoophiyaan gaazexeessitoota hidhuu fi walabummaa miidiyaa dhoorkuun biyyoota addunyaa adda duree ta'an jidduutti argamti. Tarkaanfiin tibba kana mootummaan fudhataa jiru rakkoo kana akkaan kan hammeessuudha jedhu jaarmaaleen mirga gaazexeessitootaaf falman. Erga Abiyyi Ahmad gara aangootti dhufee walabummaa miidiyaatti abdiin oramee kan ture ta'us erga waraanni kaaba biyyattii eegalee as garuu hojiin gaazexeessummaa dhiibbaa keessa galuu dhaabbilee mirga gaazexeessitootaaf falman himaa turaniiru. Mootummaan gaazexeessitoota hidhe kanneen hatattamaan akka gadhiisuufis gaafataniiru. Magaalaa Finfinneetti afaan Oromootiin barachuuf saboonni biroo iyyuu fedhii agarsiisaa jiru jedhe biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee. Magaalaa Finfinnee manneen barnoota afaan Oromootiin barnoonni kennamutti lammiileen biroo iyyuu barachuuf fedhii qabaachuu biiroon barnoota magaalichaa ibseera. Hoogganaan biiricha Obbo Zalaalam Mulaatuu ibsa gaazexaa bariisaaf kennaniin akka jedhanitti qaamonni ilaalcha dulloomaa qaban magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromootiin barnoota kennuu akka yakkaatti ilaalanis saboonni hedduun garuu deeggaruu irra darbee barachuuf fedhii olaanaa waan qabaniif akkaataa namoonni kunneen itti keessummeeffaman irratti malli dhahamaa jira jedhan. Adeemsi afaan Oromootiin barsiisuu waggoota afur dura magaalattiitti barattoota 5,000 caalleen eegalee yeroo ammaa barattoota 10,000 barachuu kaasanii shirri jiraatus kanaan booda mirga afaan ofiin barachuun saboota humni duubatti deebisu kamuu akka hin jirres ibsaniiru. Torban darbe finxaaleyyoonni Amaaraa fi hooggantoonni paartii Baaldaraas manneen barnootaa irra naanna'uun alaabaa Oromiyaa buusaa faaruun alaabaa naannoo Oromiyaa Finfinnee keessatti akka hin faarfatamne afaan Oromoo Finfinnee keessatti baratamuu hin qabu jechuun lallabaa akka oolan barsiisota baabeeffachuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Paartiin Baaldaraas duula kana erga eegalee bubbuleera. Afaan Oromootiin manneen barnoota magaalaa Finfinnee keessatti maaliif baratama? Faaruun alaabaa Oromiyaa maaf faarfatama? Alaabaan naannoo Oromiyaa manneen barnootaa keessatti fannifamuu hin qabu jechuun yeroo garaagaraatti okkora kaasuuf barattootaa fi maatii barattootaa kakaasaa jira jedhanii turan barsiisonni. Yeroo ammaa kana aanaalee magaalattii 125 keessaa aanaalee 113 keessatti oolmaa daa'immanii 219 keessaa 145 keessatti manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa 258 keessaa 163 keessatti manneen barnoota sadarkaa lammaffaa 79 keessaa 69 keessatti afaan Oromootiin barnoonni kennamaa jiraachuu hoogganaan biiroo barnoota magaalaa Finfinnee obbo Zalaalam Mulaatuu kaasaniiru. Mirgi afaan ofiitiin barachuu yookiin yaada ofii ittiin ibsachuun mirga dimokiraasii biyyoonni addunyaa tumatanii ittiin fayyadaman qofa osoo hin taane mirga uumaan dhala namaaf kenne waan ta'eef sirna afdaneessaa fi sabdaneessa biyyi kun ijaaruuf ifaajaa jirtu dhugoomsuu keessatti magaalaa Finfinnee fakkeenya taasisuun dirqama bulchiinsa magaalichaa ta'uu ibsaniiru. Eessattuu haa ta'u afaan ofiitiin tajaajilamuu fi tajaajiluun akka namoonni ilaalcha badaa deemsaa jiran tokko tokko yaadanitti akka mirga addaa Oromoon argateetti kan ilaallamu osoo hin taane mirga namummaa ta'uunsaa muuxannoo addunyaati. Gaafii mootummaan naannoo Oromiyaa afaan ofiin barachuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee irra deddeebiin dhiyeesseef deebii hatattamaan argachuu dhabus baasii mataa isaatiin manneen barnootaa ijaarsee adeemsa baruu barsiisuu eegalchiisuunsaa bu'uura jabaa kan buuse ta'uusaatiin kan galateeffachiisuudha jedhu. Akka ibsa Obbo Zalaalamiitti handhuura Oromiyaatti afaan Oromootiin barsiisuu fi barachuun taatee nama kamuunfachiisu ta'uu baatus bulchiinsi magaalatti adeemsa baruuf barsiisuu eegalame gufannaa tokko malee gara fuulduraatti adeemsisuuf ga'umsas dirqamas qabaachuun akkuma jirutti ta'ee waggaa 4 dura weeta adeemsi baruu barsiisuu magaalattitti eegalame qaawwa bu'uura seeraa fi sirna barnootaa mudate furuun garuu hojii manaa isa guddaa ture. Manneen barnootaa kanneen keessatti haalli itti fayyadama barjaa alaabaa Oromiyaa fi kaarikulamii barnootaa manneen barnoota mootummaa fi dhuunfaatti akkaataan hojiirra oolmaasa haala olaantummaa seeraa kabachiisuuf nama gargaarutti bu'uura seeraa qabaachuu qabas jedhan.
Hooggantoonni paartilee siyaasaa Itoophiyaa shaamanii fi bakka bu'aan Ameerikaa mari'achuun dhagame. Mariin kun marii biyyaalessaa fi haala Itoophiyaan amma irratti argamtu irratti kan xiyyeeffateedha jedhameera. Mariin hooggansi paartilee siyaasaa Itoophiyaa shaanii fi bakka bu'aan Ameerikaa irratti hirmaatan kun imbaasii Ameerikaa Finfinnee jirutti adeemsame jedhameera. Marii kana irratti dura ta'an paartii koongiraasii federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Izeemaa irraa immoo obbo Andu'aalam Arraagee bakka bu'oonni paartilee Abinii fi kan Sumaalee akkasumas mana marii gamtaa paartilee siyaasaa irraa bakka bu'aan argamuun ibsameera. Walga'ii kana irratti bakka bu'aa Abiniin ala hooggantoonni marii biyyattiitti mariin biyyaalessaa qaqqabeessaa fi walabatee akka adeemsamuu qabu ejjennoo isaanii dhageessuun maddeen keenya hiraniiru. Marii biyyaalessaa ilaalchisee ejjennoo ifaa qabatee kan ture kaafaa'uun ala obbo Andu'aalam Arraagee Biraanuu Naggaa irraa haala adda ta'een yaadicha cimsanii deeggaruu himaniiru. Bifa walfakkaatuun bakka bu'oonni Sumaalee fi kan mana marii gamtaa paartilee siyaasaa yaadicha deeggananiiru. Bakka bu'aan Ameerikaa fedhii paartilee siyaasaa Itoophiyaa kan gaafatan yommuu ta'u bakka bu'oonni paartilee siyaasaa mariin biyyaalessaa hunda hirmaachisee fi walabata akka adeemsamu Ameerikaan dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irratti akka taasiftu gaafataniiru. Piroofeesar Mararaa Guddinaa walga'icha irratti rakkoowwan ijoo mootummaan Itoophiyaa qabu himaniiru. Mootummaan Abiyyi Ahmad uummata miiliyoona 220 qabdu bulchuuf ga'umsa kan hin qabne ta'uu mootummaan araaraa fi marii biyyaalessaa sirrii ta'e adeemsuuf kutannoo siyaasaa akka hin qabne akkasumas fedhii aangoo garmalee hammaataa ta'e akka qabu Piroofeesar Mararaan ibsaniiru. Ameerikaan gargaarsa Yukireeniif kennamu caalaan nageenya manneen barnootaatiif deeggarsa mallaqaa gochuuf dursa kennuu qabdi jedhan pireezidaantiin duraanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp. Kana kan jedhan barattoonni Teeksaas 19 erga ajjeefamanii guyyoota muraasa booda yoo US mallaqa biiliyoonaan lakkaa'amu Yukireeniif erguu dandeesse ijoollee keenya qe'ee isaaniitti nageenya isaanii eeguuf waan barbaachisu hunda gochuun danda'ama jechuun konferaansii waldaa qawwee biyyaalessaa irratti dubbataniiru. Walga'ii waldaa qawwee biyyaalessaa garee qawwee Ameerikaa guddaa ta'ee Huustaanitti argamudha. Kunis erga Uvaalde keessatti dargaggeessa umrii kurnanii keessa jiru tokko dhukaa sabanuun jumlaan ijoollee fixee booda Iraaqii fi Afgaanistaan keessatti mallaqa tiriliyoonaan lakkaa'amu baasne kanaafis homaa hin arganne jechuun obbo Tiraamp yoo haasaan kaan harka dha'aa fi turan addunyaa kaanii biyya ijaaruu keenyaan dura biyya keenya keessatti ijoollee keenyaan manneen barnootaan nageenya qaban ijaaruu qabna jedhan. Jalqaba baatii kanaa koongiraasiin Ameerikaa gargaarsa waraanaa gara doolaara biiliyoona 40 Yukireeniif erguuf sagalee guddaa raggaaseera. Walumaa galatti miseensonni mana marii Ameerikaa erga Raashaan fulbaana keessa Yukireenii weerartee gara doolaara biiliyoona 54 Yukireeniitti erganiiru. Tiraamp waamicha to'annoo qawwee cimsuuf dhiyaate kuffisuudhaan Ameerikaanonni kabajamoo ta'an hammeenya irraa akka of ittisaniif qawwee akka qabaatan hayyamamuu qaba jedhan. Innis inumaayyuu gubbaa hanga gadiitti fooyya'iinsa nageenya mana barumsaa jechuun yaadni dhiyeessan hulaa seensaa tokko kan meeshaa sibiilota adda baasuu qabuu fi yoo xiqqaate mooraa hunda keessatti poolisii hidhate tokko qabu jiraachuu qaba jedhan. Pireezidaantiin duraanii Riippuubilikaanii haasaa isaanii maqaa namoota dhukaasa Uvaalde irratti rukutame dubbisuudhaan kan jalqaban yoo ta'u tokkoon tokkoon isaanii sagalee dhageessuun bilbila bilbilaatiin yaadatamaniiru. Konferaansii waggaa NRA miseensota miiliyoona 5 qabaachuu himatu Uvaalde irraa maayilii 280 jechuun kiiloomeetira 450 fagaatee kan gaggeeffamaa jiru yoo ta'u kunis bakka dhukaasni manneen barnoota hamaa waggoota kurnan keessatti US muudatetti dhiyaateetti. Karaan itti ilma gadhee qawwee qabu ittiin dhaabsisan ilma gaarii qawwee hidhachiisuun jechuun Tiraamp konferaansii Huustaan NRA irratti dubbatan. Ameerikaatti namoonni hidhannoo qawwee deeggaran inumaayyuu haleellaa qawween ta'uu dhaabsisuuf kana caalaa qawwee baay'eetu nuuf dhiyaachuu qaba jechuun amanuun kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu namaa qabanne kanneen turaniin turtii gaarii.